Isin warri Yaman ibidda wali shiduu malee waan ajaa'ibaati. Yuutubaroonni Oromoo heeraa fi seera yuutubaraa cabsitanii jirtanii jedha. Taateef Saayid Bayaanii fi dumaashii teenya Sumayyaa. Akkam jirtan daawwattootaa fi hordoftoota keenya bakka jirtan maragga, salaamtaan teenya isin haa geessu jenna. Warri keessaafuu Sa'iidiif maaf manguddoo taatanii isin jidduutti ilaallee jettanii, dhugaadha, sah, silaa waan ta'uu qabu xiqqoo laftii iddoo jirru saddaasiitu waan taateef Sa'iid Bayaanii fi dumaashii teenya Sumayyaa isaan lamaan waliin bakka takkatti arkachuu waan hin dandeenyeef jechuumaa fi takkitti sani itti aansee ammoo komantiilee Oromoon naa barreessite osoo hin seenne dura, akkuma waliin beeknutti hogguu isinni dhufe booda isiin illeen imaluudhaan yookaan kutuudhaan jalaa baddee waan kana ta'eef arkachuu hin dandeenye jechuu bakka takkatti walumaa galattuu. Okay. Ammoo jaalatamtoota keenya warra nutis jaalannu, waan feetan nuun jechuudhaaf mirga qabdan isiniif bana jechuu yaamin jee, nu faarsitanu nu arrabsitanu san isin qabdi. Ammoo warri nu faarsitan shukran lakum jenna, galatoomaa jenna. Warri nu arrabsitanillee mataa keenya gubbaa nuuf galatoomaa isinin jenna isinillee. Maalifi ilmi namaa gaa wahuma itti fakkaatu yookaan wahuma itti mul'atu namaan jaa kana ta'eefuu sanumarra dhaabbattanii waan jettanirraa waan takka takka jechuu barbaade. Namoota silaahoo yuutuubii maqaan isaa Sam ajaa'iba immoo Sam Tube. Okay. Obboleessa kiyya yookaan obboleettii tiyya gaa dhalaa taatu dhiira taatu hin beeku. Isiin sani wanni isiin naan jette, isiin warri Yaman ibidda wali shiduu malee waan ajaa'ibaati. Isin warri Yaman ibidda wali shiduu malee wal gargaarfattanii wal bira dhaabbattanii kheyrii walii dalaguu hin beeytanii. Ammoo shari'aan teenya Islaamaa akkana amrii nutti hin kennitu. Sam galatoomi. Dhugaa keeti, shari'aan Islaamaa akkana nutti hin amritu. Nama wal dhabe, nama wal lole, nama wal gufate, nama wal hammeesse jidduu dhaabbannee nagee jidduu buusuun dirqama. Akka nama Islaamaatti yookaan akka nama Oromootti yookaan Oromoo deebine taates shari'aa alattuhu Oromoon mana tokko nagee isaa buusti. Mana tokkotti ibidda hin shiddu. Okay. Samsam galatoomii, hedduu si galatoomfadha. Wallaahi yaadni kee hedduu waan bareedaadha, wahii irraa barra jenneeti. Fuulduraaf inshaallah waan ati nu gorsite kana aadaa godhachuu teenya bi'iznillaahi ta'ala. Dhalaa taatu dhiira taatu nuuf jiraadhu sin jenna. Itti aansee Ahmad Xiqqaa. Ahmad Xiqqaa. Egaa inni maqaan chaanaala wanni isaa maal jettaan, iimeela isaa na fakkaata, Ahmad Xiqqaa ja'a. Chaanaala nama qabu namitti komantii inni na barreessu irraa guddaa isaniin hordofa. Maaliif hayyuudha. Nama sammuun isaa hedduu daleeytu. Nama naan jechuu ture, yaa Abdinaasir, rakkoo biyya Yaman tana isin biyyuma Yaman jirtan moo ollaa Yaman jirtan? Galatoomi, wallaahi. Ollaa Yaman hin jirru, wallaahi biyyuma Yaman keessaafuu magaalaa guddittii San'aa keessa walakkaan jira. Walakkaa, obboleessa kiyya. Wasata bakka jedhamu sana, afaan Arabaatti wasata jedhama. Afaan Oromootti immoo walakkaa achiin jira. Ammoo wanni biyya Yaman keessa bu'u jiru yoo jiraate addaanaa baasi isiin jaa. Obboleessa keenya Ahmad Xiqqaa si galatoonfannaa jechuudhaan isuma ammallee deebi'ee Ahmad Xiqqaa isin jaalannaa jaa. Nutilleen akkasuma si jaalanna. Wallah nutillee si jaalanna dhuguma rabbiitti. Maaliif yoo ati hin jiraatin nutis bakka arra jirru kana hin geenyu waan jiruun qaba. Yoo ati harka nun qabin ilmaan Oromooti waan fedhe haa daleenu, waan gaarii, waan badduu, waan fokkottuu, waan hin taane, waan ta'u hunda yoo haa daleenu taate hunda dhaabbattee nuuf laalte hedduu si galatoonfanna, si jaalanna Ahmad Xiqqaa. Okay, bakka kanatti isiniin jaaladha, ammoo isin keessaafuu yuutubaroonni Oromoo heeraa fi seera yuutubaraa cabsitanii jirtanii jedha. Dhugaa keeti, dhuguma keeti sun. Ani ammallee isiniin jaa, heeraa fi seera YouTubeii warri YouTuberaa yookaan YouTubeii dalagu jiran ni beekan jeen abdadhu, dhibbarraa dhibbatti sirriidha dhugaa jette. Kanaafuu insha Allahu ta'ala fuulduraaf tattaaffii goonee baruu teenya heeraa fi seera YouTubeii. Okay, itti aansitee obboleettii tiya Shaakira. Shaakira maqaa kuni maqaa faranjii na fakkaata. Ammoo yeroo duraati kan hin dhagee nama Oromootti. Shaakira Oromiyaa jedhamti sunu. Egaa maqaa bareedaa kana waan baafatteef isii beeka. Shaakira Oromiyaa maal jetti asirratti? Wallaahi YouTuberaahu laaluu nu jibbisiistanii. Dhugaa keeti. Beekumsa keenyaa fi yaada keenyaa fi wannummaan nuti yaadnuutu hanqala. Dhugumatti yaada keenyaatu hanqala, dhiifama nu godhi. YouTubeii laaluu nu jibbisiistan, isin keessaafuu warra Yamanii fi warra TikTokeraa jette. Anti yaa TikTokeraa miti. TikTokii keessatti gaa yoo ijoollee waan irra TikTokera yoo na argite hin beeku, ammoo TikTokeraa miti obboleettii. Warri TikTokeraas gaa heeraa fi seera isaanii qaban, inshallah isaanittis ni himna. Warri TikTokeraas isiif eeggadhaa, kunoo akkana isiniin jaan. Ammoo warri YouTubeii haa biyya Yaman irraa dabarsan hundi isaaniitu aadaa fi safuu fi duudhaa keenya cabsanii jiranii jetti. Aadaa fi safuu wallahi hin beeku gaa. Aadaa fi safuu fi duudhaa keenya, duudhaa jechuun dubbee teenya jechuudha na fakkaata gaa, cabsanii jiranii. Kanaafuu isin waan bareedatti hin jirtanii, yoo YouTubeii malee jiraachuu dadhabdan galaa biyya teessanitti, waan nyaattan warra irraan dhabdanii. Galatoomi, wallaahi galatoomi, sax wallahi haadhaaf abbaan keenya firraa gad nu naariyu. Baga dhugaa nu himti. Exact, dhugaa keeti. Keessaafuu biyya namaa kana keessa deemee biyya namaa kana keessa guddate xiqqoo fahamaan isaa yookaan waa galuu fi inni xiqqaatti, saniif inni irra laalina. Inshaallah obboleettii teenya Shaakiraa, hedduu si galatoomfadha. Shaakiraa Oromiyaa. Ishii tana yeroo hundaa naa jajjabeessaa, maaliif yeroo hunda commentii naa barreessiti, haa galatoomtu. Akkasumattuu commentiileen tiyya hin dhumne. Itti aansee Ahmad Mahammad. Ahmad Mahammad maal jaa? Wallaahi yeroo jimaa qamaane nu bohaarsitan, ammoo jimaa guutuuf isinitti aarraa. Okay, waan bareedaa. Yeroo takka si bohaarsine, yeroo takka si aarsine, bara jiruma ilma namaati itti hokkana. Yeroo takka namni nama gammachiisaa, yeroo takka namni nama aarsaa, aadi. Maciishata duniyaa Rabbiin jeefu maaliif? Yeroo takka ni gammaddaa, yeroo takka ni aartaa, yeroo takka ni boja. Isiin sanuma. Waan bareedaadha. Ammoo beera wal jalaa fuutan dhiisaa. Itti haasee ammallee beera irra fuutanis dhiisaa. Maaliif yoo kayattan taate jee. Okay, maaliif Ahmad? Maalifi? Anamaa si deessa magaafi. Okay. Beerri keenya hogguu gabbaane ni fuudha itti. Beerri keenya hogguu gabbaane ni fuudha jettee nu sodaattii jaa. Kanaafuu dumaashii teenya haadha warraa Ahmad Mahammad naa laalchisi viidiyoo kana. Wanni akkas jedhamu hin jiru. Abbaan fuudhuu fedhees matuma isaatiin fuudha. Abbaan laaqqachuu fedheef badii matuma isaatiin laaqqata. Abbaan if wareersuu fedhees matuma isaatiin if wareersa. Dumaashiitii wanni kanaan jirtu Ahmad Mahammad jabeeffadhu. Jabeessi. Isiillee naa jabeessi. Maaliif, intala qaaliidha. Lubbuu siitiif yoo ka sodaattu taate, jaarsa kiyya kunarra fuudhattee mirga qabdi. Mirga qabdi, mirga siisanis eeguu qabdaaf. Okay, galatooma jannatan asuma biraa kunna. Okay, YouTuberri San'aa keessaafuu biyya Yaman jiruu fi jireenya nu jibbisiistanii. Oo tunfaan guddoo jiruu fi jireenya nu jibbisiistanii. Abdinaasir, atii fi haati warri keetii rakkoo dila San'aa keessa dhalatu kanarraa akkamii walaba taatanii gaafii naaf teessi. Maaliif anaa fi haati warra kiyyaa nama arra wal fuudhee miti. Boontuu tiyya. Nama arra wal fuudhee miti, jiruu fi jireenya isin jibbisiisnu iznii rabbiitiin inshaallahu ta'ala. Nuti si jaalanna. Atilleen akka nu jaalattee yaada nu biraan geettu kanatti. Nuti nama arra wal fuudhee miti, nama ilmaan lama waliin qabu jechuudha. Akkasumattuu gaa nama bu'aa ba'ii hedduu takka keessa bahe jechuun lagaa akkana bu'ee horee, bu'ee horee, bu'ee horee as gahe. Tamaam. Kanaafuu anaa fi isii waa hedduu walirratti waan obsinuuf abadan wanni isin jettan san hin jirtu gonkumaa. Akkas inshaallah jabaadhaa isinin jechuu gaa obboleettiin teenya qaalii galatoomii yoo gaan akka ati deebisaa barbaaddetti sii deebisuu baadhes dhiifama naaf godhi jechaa. Okay, akkasumattuu gaa komantiin teenya ammallee itti fufaa jirti. Messenjera irraayis gaa hedduu irra guddaa messenjeratti wanni naa dhuftu haa galatoomanii. Galatoomaan isinin jaa, hedduu isin jaaladhaan dhugumattuu. Arra Oromoo waluu dhageessee, waluu agartee, wajjuu haasofitee, yaada wal gaafattee, gaafii wali dhiheessitee, yoo waa maan jiruu fi waan hin jirre wal qoranne hedduu bareeda dhugatti. Hedduu hedduu itti gammadaa sanis. Asumaanuu gaa osoo inni irraanfanne ammas akkasumaanuu obboleeyyan keenya biyya keessatti mootummaan miitee gattellee rabbiin rahmata haa godhuu fi biyyees irraa haa xiqqeessu jecha. Akkasumattuu gaa mootummaan Tunis waan kana akka dhaabdu ammumaan asumaaniin inshallah dhaamsa xiqqaa tokko dabarfachuu barbaade daawwattoota kiyyaa wajjiini. Dhaabuu qabdii waan kanaa, maaliif ilmi namaa akka isaan godhu jiran kanatti miti ka ajjeefamuu yookaan ka gatamu. Heerri jiraannaan heeraanii malee akkasitti saaxil nama baasanii, afaan keessa nama dhiitanii, qawwee mataa keessa nama basheessuun hedduu hedduu ulfaatti. Waan akkanaa kanaas xiqqoo haa if qusannuu mootummaa kanaa hojjechuu barbaadeen. Abiyyirraa kaasee ilaa hanqa milishaa gandaatti wanni kun tahuu hin qabuu. Arrallee borullee ni jenna, wanni kun tahuu hin qabuu, dogongoraasi kalaxaasi nama akkanumatti ajjeesuu badii qabaatu badii isaatiin adabuun. Akkasumattuu egaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaa komantii obboleeyyan kiyyaatiitu hedduu jira. Wallaahi obboleessa kiyya Abdunaasir fi haadha warra keetii kabajamtuu Bilqiisaa isin jaalanna. Nutilleen wallaahi si jaalanna boontuu teenya. Yoo ati kan nu agartu taate nuti si arkullee baannu dhuguma si jaalanna. Maaliif yeroo hundaa'uu komantiin tee waan nu bira dhuftuuf akka nama wal beekuutti waan wajji haasa'u jirruuf hedduun isin jaaladha. Galatoomaan isin hin jaa. Ammallee hunda keessanuu tokko osoo addaan baasne. Okay. Yaadni obboleeyyan keenyaa yookaan komantiin obboleeyyan keenyaa itti fufaatuma jirti. Wal faanaan mucoon tunis Ashrafaa jedhamti. Ashrafaa dubara taataa gootee hin beeku. Dhugumatti egaa Ashrafaa taatuu taatus Ashrafaa ataatuu taatus hin beekne, Ashrafaa taataa jetti. Okay. Ashrafaan teenya maal jetti? Abdinaasir, biyya Yaman keessa hanqam takka jirtan? Tun gaafii basiixa si deebisuu hin danda'e. 2007 dhuma siitti dhufne biyya tana. 2008 godhimee baatii takka farraa eegale. 2008 irraa ilaa ammaa biyya tana keessaan jira, gaatuu isaa wadhawan siin hin jiru. Hanqasii hanqanaa hanqasii siin hin jiru. Akkas insha Allahu ta'ala ammoo as keessatti biyya san keessatti hojiin teessan guddoon maalii jettee, biyya teenya keessatti shirkaa hojii dalee nama biraan jiru. UNHCRs asumaa waraqaa balaa takka nu kennitee nu sossobdee tattaa'u jirra. Waan nu gootee sin agarre, ammoo shirkaa wajjin hammaallannee dalaganna obboleettii. Akkasuma gaa jiruuf jireenya fi ijoollee itti guddifachuu jira, waan biraa takka illee waan qabnu hin qabnu hin jee. Akkas insha Allahu ta'ala akkasumatti itti aansee Ahmaddiin. Ahmaddiin Mahammad "I love you" jaa. I love you too sun jedhamsis. Inni hanqasuma jee keessaa bahe haa galatoomu. Maaliif isiniin jaaladhaa jeemi, nuti si jaalannaa, obboleessa keenya Ahmaddiin Mahammad. Akkasumattu inshaallahu ta'ala Saalihaa, okay. Akkuma maqaa keetii kana Saalihaa si haa godhu. Dhugumatti hin baana. Maqaa keetuu Saalihaadhaami. Saalihaa si haa godhu. Saalihaan maal jetti? Maashaallahi, wanni isin dalaydan itti booharra. Ani jiraattu biyya Qaxarii jetti. Achi jiraatti jechuudha. Ammoo intala Oromooti gaa, warra Qaxarii miti. Xalabaan dhayxe ta'uu, taariibaan dhayxe ta'uu beekuu hin dandeenye, ammoo Qaxariin jiraa jette. Waan isin hojjettan hunda itti booharra, galatoomaa bakka kana jechuu barbaade. Itti aansee ammoo Abdinaasir Mahammad, jaartii teetirratti maan fuunee? Tunis gaafii biraati. Tana ani hin jiru, anaaf bilqisaa wal deemte malee isaanii haa ta'e hin jiru. Maaliif fuudha gaa? Yoo jaartii takka ta walii galtan yoo jiraatte, atiif isiin nagaan haa hojii jiraatan taate, maal daruuriin fuurisii? Wanni hin taane, horii alaa bitan hin taane, dhalaa tarrisuun maal bu'aa maal qaba? Mee bu'aa isaa naa hima. Warri lama, sadi, afur, shan qabu, shan gaa haraamii, namni afur qabu, beera afur qabu, waan inni ideena hima. Yoo afran sanitti hogguu afur fuudhe tujjaara aalamaa ta'e natti hima, yookaan miskiina gadi aantu yoo ta'es naa hima. Waan takka waan jijjiiramu qabu natti fakkaata. Yoo qabeenya qabaattes qabeenyi kee sanuma. Yoo miskiina taates sanuma. Maaliif ilmaanuma hortee ilmaan san bakkaan ga'uu dhabuutu dhufa na fakkaata gaan yaada kiyya kuni. Kanaafuu Saalihaa teenya. Akkasumatti as deebitee ammallee yaadni siin dhumne, maasha Allah. Egaa akkas naan jette booda maal jette? Quraana Islaamaa qaraatee hin beeytu. Maasha Allah. Maasha Allah. Galatoome. Waan biraatu hin qabnu jechuuf hin jedhe. Wanni addunyaa tanarraa qabnu ibaadaa takkittii fi quraana isaati. Sana qaraana inshallah, alhamdulillahi. Galatoomi jechaa, yoo ka qaraatu, ka qaraatee jirtu taate, yoo ka qaraatee jirtu taate, ma guyyaa yookaan hoo baatii Ramadaana maaf quraana nu gadi hin dhiisne? Allahu akbar. Wallahi bareeda. Saalihaa teenya, yaadni kee hedduu bareedaadha, dhugaa keeti. Baatii Ramadaanaa yookaan hoo guyyaa Ramadaanaa si gadi hin dhiisneef quraana hin jiru. Ammoo sagaleen tiyyata akka sudaysiisanii miti. Bareedduu miti jechuuf hin jee. Tajwiida yoo qara'e, yoo ammoo akka sudaysiisanitti sagalee mi'ooytuu saniin jiinaan jette, hin jirtu sagaleen, ammoo quraanni qaraana. Insha Allahu ta'ala achiin nu haa gahu, soommannis dhufaa jira, ahlaa wasaalan jennaan gaa. Yoo Rabbiin achiin nu gahe, bi'iznillaahi ta'ala, soommanni haa nu seenuu jecha. Akkasumattuu daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaa, komantiin gaa hin dhumtuu, namoota meeqa, 78n komantii ajaa'ibaa tamataana dhukkubsite jalaa fudhee dhufe. Tamaam. Ammoo inshallah komantiilee taan irra deebina. Ta nuqxaa irra guddaan irra deddeebisanii naan ja'an waa'ee Sa'iid kanarratti. Sa'iid Bayaan saahiba keeti. Maal jettinaa? Obboleessa kiyya, Sa'iid Bayaan saahiba keeti. Dafiiti osoo muciyoon san rakkoo if hin galchine Sa'iid Bayaan bira dhaqii fuudhiiti haadha warra isaa biraan gahii. Wallahi bakka isin jirtu hin beeku. Ammoo gaa asiin qofaa miti, bilbilaan illee gaa waan biyya takka keessa jiru bilbilaan illee itti himeen ture, waan akkanaa kanarra daddafi daddafi dhaqqabe, akkuma viidiyoo duraa isinii waraabsanitti. Itti aansee ammoo asitti maal jetti obboleettiin tiyya taan? Obboleessa kiyya, manguddummaa jara lamaan jidduutti dhaabbattanii nagee buusuu dadhabdanii isin warri San'aa maraan, ati hangafee Abdinaasir naan jetti. Maaliif yeroo hedduu afaan keetirraa faarsitaa Sumayyaa, biraas dhaabbattaa Sa'iid naan jette. Dhugaadha. Wanni wal bira dhaabbannuuf nuti biyya baqaa keessa jirra, biyya rakkoo yookaan biyyoota akka amma obboleeyyan keenya kun jiran sun ta'in, biyyattii nuti keessa jirru biyya teenyaa gadiiti keessa jirra. Za'a 24 lolleetti irra deemu, rakkoon ilaa hanqa gaafaatti. Waan kana ta'eefuu sanumarra dhaabbannee maal jechuu barbaanne? Yaa Oromoo teenya, wal bira dhaabbachuudhaaf namni biraan hin yaamannuuti. Mootummaan biyya tanaa yookaan namni biyya kanaa ni seenu dhugumatti yoo jaarsaaf jaartii wal lolte, nutumaatu akka haadhaa fi abbaa walii ta'ee walitti walii jidduutti, isaan lamaan jidduutti ilaalee walitti araarsa. Kanaafuu harkatti nuun dhumnee, dhiifama, dogongora keenyallee ta'uu mala. Kanaafuu daawwattootaa fi hordoftoota kiyya gaa, asumaan waan isiniin jechuu barbaade, komantiilee biraatis gaa yeroo biraatti deebina. Yeroonis isin dheereesse, haasawni dheeraanis faayidaan qabu. Haa ta'u ammoo daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, komantii teessaniin nu gargaara. Like, viidiyoos akka bakka dheeraa gahu akka nu gootan asumaan isin dhaammannaa. Viidiyoo kana caalu babbareedaa insha Allah qabannaa dhufna karaa keessan jennee abdannaa. Kanaafuu daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, isinin jaaladhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.